الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم 14 من شهر ربيع الثاني لعام 1443 للهجرة. Guyyaan kuni, guyyaan irra arraas jirru kuni, guyyaa jum'aati. Obboleeyyan keenya wajjin wanni as dhufneef masjiida kana jaaruufi. Kana duuba jiru kana, masjiidni kuni naannoo Guchii jedhamutti argama jechuudha. Ummanni keenya baay'een, hawaasni naannoo tanaa bakka itti salaatu dhabee rakkoo guddaa keessa jiran. Lafa tanarratti masjiida kun ijaaramee, tarkaanfii guddoo bakka tanatti gartee tattaafannee horii keenyaan Rabbitti dhihaatuun hedduu nurraa barbaachisa. Ergamaan Rabbii nagaa rahmanni isarra haa jiraatu, namni Rabbiif jecha masjiida jaaree fakkaataa isaan Rabbiin jannata keessatti isaaf jaaraa jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu jazaakumullahu khayran, sadaqaa jaariyaa, sadaqaa deemtuudha, irratti tattaafadhaa. Waan nabooda hafe obboleeyyan kiyya nabooda jiranii insha Allah. Jazaahumullahu khayr, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Daawwattoota keenya kabajamoo, uummata keenya biyyuma jirtan hundatti nageenyi Rabbii isin bira haa jiraatu jechaa, har'a masjida nu duuba jiru kaa gartan kun, masjida qorqorroon moofaan xiqqoon tun jechuudha, masjida Rabbiiti. Isa kana bal'isuuf, isa kana ijaaruudhaaf asitti argamnaa. Gandi kun hanga tokko hirmaannaa waan danda'an walitti qabatanii humna isaaniitti waan ta'eef, ummata sagalee ummata muslimaa kan tahan Ustaaz Raayyaa fa'aa, Ustaaz Jamaal Alii, Ustaaz Sufiyaan, kan biroollee Ustaaz Haydar har'a asitti afeerannee guuza kadhannee jechuudha. Namni hogguu mana ijaaru, hogguu waan takka ijaaru kophaan danda'u, ollaa isaatti iyyatee itti yaammata. Isaan yaammannee, isaan immoo hawaasa muslimaatti addunyaa guutuu jiru nu dubbisanii, haala kanaan masjida kana akka ijaarru biyya jirtan hundaa akka gargaarsaan itti hirmaattan isiniin jenna. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa Abbaan Hureyraa odeesse, Ibnu Maajah baase keessatti, inna mimmaa yalhaqu muslima ba'da mawtihi min amalihi wa hasanaatihi, waan nama muslimaa du'a isaa booda isa dhaqqabu, isaa toltuun dhayxu jedhanii waa torba dubbatanii, oo masjidan banaaf, masjida jaaree biraa deeme jedhanii. Obboleeyyan keenya kun guuta keenya har'a isaan tun haasawa immoo abbaa guuzaati nu isiniin jenna. Ustaaz Raayyaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Daawwattoota keenya kabajamoo, waa yeroo cinqii keessa hojjetamte hin bareeddi. Yeroo cinqii keessa wanni hojjetamte hin bareeddi. Cinqii kam? Cinqii nageenyaa akkuma argaa jirtanu, cinqii hongee, cinqii beelaa, cinqii dararaa, cinqii buqqaa, cinqii luqqaa, wama adda addaa qabna gaa, nu waan baay'ee qabna. Kanuma wajjin wanni yeroo kana hojjetamu hin bareeddi. Fakkeenya yoo fudhannee jenne, masjiidni